Ashamaa harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya walabummaa newsnetwork irraa oduu yeroo kanaaf qabnu isinitti himna dursa matootii oduu. Manni murtii federaalaa hidhamtoota siyaasaa Jawaar Mohaammed fa'aa irraa mirga abokaatoon falmachuu fi deebii barreeffamaa dhiyeeffachuu mulqe. Sirni awwaalchaa Gammachiis Moosisaa bakka dhaloota isaa Aanaa Limmuutti raawwateera. Hoogganaa Lonaalaa Koongireesii Federaalawaa Oromoo Piroofeesar Mararaa Guddinaa Washingtan DC'tti simatamaniiru. Oduu yeroo kanaa waliin kan isin waliin turu ani Galgaloo Tufaati amma oduu bal'inaan. Manni murtii federaalaa hidhamtoota siyaasaa Jawaar Mohaammed fa'aa irraa mirga abokaatoon falmachuu fi deebii barreeffamaa dhiyeeffachuu mulqe. Manni murtii olaanaa federaalaa dhaddacha yakka lidataa oolmaa dhaddacha beellama darbeetiin falmiin kana booda bakka Jawaar Mohaammed, Baqqalaa Garbaa, Dajanee Xaafaa fi Hamzaa Booranaan jirretti itti haafufu mirga falmachuu isaanii beekaa akka dhiisanitti ilaalla jechuun murtii kennee kan ture dhaddacha Hagayyaa irratti himatamtoonni kunneen arfan otoo hin dhiyaatiin hafaniiru. Manni murtii kun oolmaa dhaddacha Hagayyaa 2021tiin obbo Jawaar Mohaammed fa'aa sababa mana murtiitti hin dhiyaannu jedhuun didaniiru jedhuun mirga abokaatoodhaan falmachuu hin qaban jechuun murtii kenneera. Gareen abokaatotaa waa'ee himatamtoota arfan kanaa akka hin dubbanne dhorkeera jechuun ajaja baaseera. Gama biraatiin immoo oolmaa dhaddachichaa irratti akkaataa ragaan abbaa alangaa itti dhaga'amu jechuunis golgaa yookaan magaarrajaa duubaan moo ifatti jedhu irratti falmii dhaga'uuf yeroo darbe beellamaan bulee ture. Haa ta'u malee falmiin dhaga'amuu fi deebiin kennamuu qabu kan himatamtoota dhaddacha irratti argamanii qofa jechuudhaan murtii duubatti deebi'ee hojiirra oolu kenneera. Deebiin dhimma kanarratti akka dhaddachaaf dhiyaatu jedhame kun murtiin bakka himatamtoonni arfan hin jirretti falmiin itti haafuuf jedhu murtaa'uu isaatiin dura ture. Beellamni sababoota adda addaatiin jijjiiramaa turus deebii barreeffamaan akka dhiyeeffatan kan ajajame himatamtoonni arfan bakka hin jirretti falmiin itti fufuu qaba jedhamuun dura waan ta'eef deebiin barreeffamaa kan himatamtoota hundaatuu fudhatamuu qaba jechuun abokaattonni Jawaar fa'aa falmaniiru. Akkaataa dhagaa ragoota abbaa alangaa ilaalchisee haaluma dhaddachi ijibbaataa federaalaa qabxiin gadi deebiseen abbaan alangaa ragaan eenyummaa isaanii yookaan ishii dhofkamee golgaa duubatti naaf haa dhaga'amu jechuun sababoota isaa ibsee gaafatus Jawaar Mohaammed fa'aa sababa ragoonni dhaddacha ifaatti dhaga'amuu qaban tarreessanii dhiyeeffachuu dhorkamanii jiru. Jawaar Mohaammed fa'aa sababa ibsachuun mana murtiitti hin deddeebinu jedhan malee mirga keenya fedhii keenyaan dhiisneerra hin jenne dhaddacharraa hafuun isaaniitis deebii barreeffamaa dhiyeeffachuu isaaniin dhorku. Beellamoota darban irratti iyyuu osoo qaamaan hin dhiyaatiin iyyannoo isaanii barreessanii erguudhaan yeroo lama dhiyeeffatanii galmeen wal qabatee jira jechuun gareen abokaattotaa himaniiru. Beellama Hagayyaa kanarratti sababa ragaan golgaa duubatti dhoksaadhaan dhaga'amuu hin qabneef ilaalchisuun deebii abokaattonni barreeffamaan dhiyeessan irratti mallattoo himatamtootaa keessumaayyuu mallattoon Jawaar Mohaammed, Baqqalaa Garbaa, Dajanee Xaafaa fi Hamzaa Booranaa waan jiruuf qofaa manni murtichaa deebicha akka hin ilaalle yookaan hin fudhanne jala murtii kennee jira. Kanumaan manni murtichaa eega galmee qoratee booda dhimma dhagaa ragaa abbaa alangaa eenyummaan dhoksamee golgaa yookaan magaarrajaa duubatti immoo dhaddacha ifaatti godhama jedhu irratti murtii kennuuf akka lakkoofsa Habashaatti Hagayya 14 2013tti beellama qabateera. Jawaar Mohaammed, Baqqalaa Garbaa fi Dajanee Xaafaa fa'aa waggaa tokko dura ajjeefamuu aartist Hacaaluu Hundeessaatiin booda humnoota mootummaa federaalaatiin ture to'annaa jala eega oolanii himannaan sobaa shororkeessummaa fi farra yeraatiin mootummaa Itoophiyaatiin kan irratti baname. Sirni awwaalchaa Gammachiis Moosisaa bakka dhaloota isaa Aanaa Limmuutti raawwateera. Reenfi Gammachiis Moosisaa hospitaala Phaawulositti qoratamee ba'uun sirna awwaalchisaa bakka dhaloota isaa Wallaggaa Bahaa Aanaa Limmuutti raawwatee jira. Bu'aan qorannoo poolisii fi reeffaa akkuma eegametti ta'ee shakkiin keenya harka namaan miidhame kan jedhudha jechuun maatii keessaa tokko himeera. Bu'aan qorannoo reeffaa akka lakkoofsa Habashaatti Hagayya 30 2013tti qabamus maatiin himaniiru. Ajjechaa dargaggoo Gammachiis Moosisaatiin shakkamuudhaan haadha warraa isaa dabalatee namoonni 6 to'annoo jala ooluu itti gaafatamaan bulchiinsaa fi nageenyaa magaalaa Naqamtee obbo Misgaanuu Waaggaarii himaniiru jechuun BBC'n Afaan Oromoo gabaaseera. Dargaggoo ganna 28 fi ogeessi fayyaa hospitaala Riiferaalaa Yuunivarsiitii Wallaggaa Gammachiis Moosisaa adoolessa 24 bara 2013 akka lakkoofsa Habashaatti fuudhee guyyaa tokko booda manaa ba'uun achi buuteen isaa dhabamuu gabaasnee turuun keenya ni yaadatama. Barbaacha maatii fi hiriyoonni isaa qaama nageenyaa waliin godhaniin reenfisaa magaalaa Naqamteerraa fageenya xiqqaa irratti kan argamu haroo Sorgaa keessaa gaafa adoolessa 27 bara 2013 argamuunsaa kan yaadatamudha. Reenfi dargaggoo kanaa erga bishaanicha keessaa baafame qorannoof gara hospitaala Phaawulositti ergamee kan ture yoo ta'u sirna awwaalchasaa bakka maatiin michuuwwanii fi jiraattonni isaa argamanitti Hagayya 6 bara 2021 raawwateera. Walabummaa newsnetwork ajjeefamuu Gammachiis Moosisaatiin gaddasaa ibsachaa maatii firoottanii fi
uummata Oromootiif jajjabina hawweera. Dura taa'aan Kongireesii Federaalawaa Oromoo Piroofeesar Mararaa Guddinaa Washingtan DC'tti simatamaniiru. Dura bu'aa Kongireesii Federaalawaa Oromoo kan ta'an Piroofeesar Mararaa Guddinaa adoolessa 6 bara 2021 Finfinnee Oromiyaarraa gara Washingtan DC Ameerikaatti imala taasisaniiru. Buufata xiyyaaraa Washingtan DC akkuma gaaniin simannaan taasifameeraafi. Hoogganaan olaanaa KFO fi hayyuun saayinsii siyaasaa Piroofeesar Mararaa Guddinaa waamicha hawaasa Oromoo Ameerikaatiin taasifameefiin gara Washingtan DC akka balali'an beekameera. Piroofeesar Mararaan siyaasaa fi qabsoo Oromoo keessatti nama iddoo olaanaa qabanii fi paartii Kongireesii Federaalawaa Oromoo jedhamu jalatti Oromoota ijaaruun qabsoo Oromoo nama gaggeessaa jiranidha. Piroofeesar Mararaan bararii gara Ameerikaatti taasisuuf qophii godhaa turaniin walqabatee miidiyaaleen Habashaa gurmuudhaan duula irratti banaa turaniiru. Humnooti Habashaa garee mirgaa jedhamuun beekamanii fi paarlaa federaalizimii sabdaneessaa ta'an Piroofeesar Mararaan humnoota mootummaa bilxiginnaa kuffisuuf socho'an waliin mootummaa ce'umsaa hundeessuuf gara Ameerikaatti imaluuf jiru jechuun duula farra Oromummaa gama miidiyaa isaatti jedhamuun irratti gaggeessaa turaniiru. Ta'us Piroofeesar Mararaan gufuu tokko malee Hagayya 2021 Washingtan DC ga'uun isaanii beekameera. Yeroo ammaa kana siyaasaan Itoophiyaa karaa qaxxaamuraarra jiraachuu kan himaa turan Piroofeesar Mararaan paartiin isaanii bakka bu'uun waliigaltee biyyaalessaa hunda hirmaachisee fi waraanni waliin biyyattii goolaa jiru akka dhaabbatuuf waamicha godhaa turaniiru. Keessumaayyuu humnoonni mootummaa bilxiginnaa dhiibbaa garee tokkootiin biyya gaaga'amarraa gaaga'ama keessaan gara gaaga'amaatti ofuurraa qusachuun waliigaltee biyyaalessaa hunda hirmaachiseef haala mijeessee mootummaan waloo akka hundeeffamuuf gaafataa turaniiru. Akkasumaan paartiin isaanii KFO'n adda bilisummaa Oromoo ABO waliin ta'uun mootummaa ce'umsaa bulchiinsa naannoo Oromiyaa adoolessa 1 kaasanii labsuun ni yaadatama. Paartiin isaanii KFO'n filannoo fakkeessaa waxabajjii darbe gaggeeffameerraa dhiibamanii bahuu kan himaa turan Piroofeesar Mararaan ammas furmaati rakkina biyya kanaa waraana dhaabuun hidhamtoota siyaasaa hiikanii furmaata siyaasaa barbaaduu ejjennoo jedhu qabaachuun isaanii beekamaadha. Hayyuun saayinsii siyaasaa kun turtii isaanii biyya Ameerikaa kanaan hawaasa Oromoo isteetota garaagaraa waliin marii akka taasisan ni eegama jedhameera. Akkasumas dhimma haala yeroo fi siyaasaa biyya Itoophiyaa irratti dippiloomaatota tokko tokkoon waliin mari'achuu danda'us jedhamaa jira. Egaan kabajamtoota hordoftoota keenya oduu yeroo kanaaf qabnu san gammaa ture qophiilee keenya afan waliin turtii gaarii isiniin jenna. Ashama akkam jirtu daawwattoota keenya jaallatamuuf kabajamoo kan daawwachaa jirtan walabummaa newsnetwork sagantaa keenya hanga xumuraatitti hanga nu daawwattan affeerraa keenya. Egaa walabummaa newsnetwork yeroodhaa yerootti mariisisee namoota biyya Oromaa keessa jiranii fi kan biyya keessa jiran haala Oromoo fi Oromiyaan keessa jiru rakkoolee uummata keenya mudataa jiru irratti marii yeroo dheeraadhaaf geggeessaa jirra. Ammas akkuma geggeessinetti itti fufnee jirra. Qeerroo kamisee qabadhee dhufee jira. Egaa baga nagaan dhufte qeerroo kamisee. Baga nagaan eegdan dhaggeeffattootaa fi hordoftoota walabummaa newsnetworkiif ammoo kabajaa fi ulfina guddaa qabna. Galatoomaa jennaan asumaan nu hordofuu keessan. Ayyee hedduu galatoomii. Egaa mee haala biyyi keenya keessa jiru yookaan immoo impaayirri Itoophiyaa keessa jirtu nuti impaayira jalatti waggaa bara dheeraadhaaf jiraachaa turre keessattuu haalli Itoophiyaan biyyi jedhamtee amma beekamtu kun mee maalirra jirti? Waan sitti mul'achaa jiru biyyi sun garamitti deemaa jirti jettee yaadda akka dhalataa Oromoo tokkotti akka qeerroo Oromoo tokkotitti? Okay, gaaffii bareedaa nu gaafatte. Haalli biyya keessa deemaa jiru waanuma waliin argaa jirru irra caalaa garuu namoonni waan kana hubatan xiqqoo natti fakkaata akka kootitti jechuudha. Maaliif otuu hubannoon gahaan jiraate diinaaf harkan dhaamu ture jechuudha. Fakkeenyaaf amma weerarri kun kan geggeeffamaa jiru riisoorsii qabeenya Oromiyaa saamuu fi Oromiyaa irratti abbaa ta'uu fi irratti wal lolamaa jira jechuudha. Kan wal lolaa jirus ammoo diinota keenya diinota lamaan tokko jechuudha. Isaanis inni kunis lafuma Oromoo irratti wal lolaa jirani, lafuma Oromoo fudhachuuf wal lolaa jirani, inni garasiitis lafuma Oromoo fudhachuudhaaf lolaa jira jechuudha. Nu immoo isaaniif isa kamtuu mo'atee isa kamtuu agartee
jala laafee isa kamtu baqate jennetti harka dhoofnaa jechuudha. Kun immoo kufaatii guddaa Oromoo agarsiisaa jira jechuudha. Utuu har'a riferendamiin geggeeffame bifa kanaan callistee laaltee gaafa sanaan ana abbaan biyyaa jechuun hin dandeessu jechuudha. Kanaaf haalli deemaa jiru ulfaataadha. Garan taanetti gara wal fixiinsa guddaatu deemamaa jira jechuudha. Bifa kanaan yoo kan deemamu ta'e jechuudha. Asitti yoo kan dhaabbatu ta'e malee yoo asitti kan hin dhaabbanne ta'e bifa kanaan ni deema yoo ta'e gufuu guddaa wareegama guddaa uummata Oromoo kafalchiisuuf deema jechuudha. Haalli deemaa jiru jechuudha. Sababni isaas lafa isaa deeffadha jedhee waan ka'uuf uummanni Oromoo lafa isaa deeffachuuf ammoo wareegama hin taane kafalaa jechuudha. Yoo amma ittiin qophaa'in yeroo diinni irratti wal fixu ofiisaati immoo Oromoon sa'a kanatti lafi kun isin lachuu hin ilaallatu kiyyaa isin maal gootan as keessaa jechuun ni danda'uudha qaba ture jechuudha. Kana haalli deemaa jiru bifa kanaan fakkaataa waraanni kaabaas akkuma argaa jirru jeemiin dirreen naannoo tokko keessa as ba'ee gara naannoo 3 seeneera. Kana jechuun jeemiin yookaan taphichi naannoo san keessa garana dhufeera jechuun fakkeenyaaf naannoo Amaaraa keessa galeera jechuudha dhibbaan dhibbatti. Haalli jiru kana fakkaata. Baay'ee galatoomi qeerroo Kamisee egaa akka ataati naan jechaa jirtutti Itoophiyaan impaayeraa angaa'ota impaayeraatitu wal lolaa jira. Sabaaf sablammii cunqursuudhaa fi keessattuu immoo lafa Oromoo saamuudhaa fi kanaaf uummanni keenya wareegama hedduu kafaluuf deema. Yoo amma ka'ee hin falmatin, yoo amma beektee eenyummaa isaatirraa ofirraa qolachuu hin dandeenye gara hammeenyatti uummanni keenya deemaa jira. Lolli kunis bakka itti dhaabbatu hin qabu kan jettu yaada lafa keesse. Mee asumarraani warri angaa'onni impaayerri kun yeroo hedduu garii lafa keenya deebifnaa jedha. Gariin ristii keenyaa jedha. Isa kanaaf warri amma keessattuu Oromiyaa gara kaabaa kana keessatti uummanni keenya raayyaan yeroo ammaa kanattis dubbachaa hin jiru. Bara duriitis dubbachaa hin turre. Uummanni kun baruma dhufaa darba eega biyyi impaayerri kun ijaaramte afaan qawweetiin malee namni gadi bahee nuti Oromoodhaa nuti Tigreedhaa yookaan nuti Amaaraa jedhanii lafa isaan bakka tokkotti dhaabbatanii riferendamiin godhameen jiru waa'ee kaastee san irratti bara wayyaanetis wayyaaneen hammuma dandeessu ofirraa murattee garii Amaaraaf kennitee garii immoo gama ofiitiin waan fudhatanii jiraniif uummanni Oromoo raayyaa keessattuu bifa kanaan sagaleen isaanii dhabamee jira. Ammas kan walolamaa jiru irra caalan lafa kana gubbaa irratti uummanni achirra jiru sun dhuguma uummata Amaaraati, dhuguma uummata Tigreeti. Warri kun lafti Amaarri fi Tigreen irratti wal lolaa jiran kun lafti kun kan eenyuti? Asirratti wanni hubachuu qabdu lafi kun lafi Oromoo raayyaa jechuun isaanuu nuyi Oromoodha malee Amaara hin jenne. Raayyaan raayyaadha kan jechaa jira. Raayyaan raayyaadha. Raayyaan raayyummaadha kan jechaa jira. Raayyaa jechuun maali jettee immoo yoo gaafatte raayyaa jechuun humna ittisaatis hin jiran. Isaanumtiin nama biraan gaafatin isaanuma gaafadhu. Lafichinis afaan Oromoo dubbata. Namisaas Oromoodha. Amma abba torbaatii lakkaa yoo dhaqxee gaafatte deemi gaafadhu wallaalaa isaanii mucaa dhalataa reefu dhalate gaafadhu deemi. Abba torbaatii lakkaa. Digale kana keessa warri kun akkasii wanne riferendamiin Itoophiyaa keessatti kan gaggeeffame bulchiinsa lafa saamichaatii fi impaayera san tiksuuf tajaajiluuf godhame malee riferendamiin gaggeeffame hin jiru. Oromoon ammas waan ani dhaamsidhaan qabu Oromoon asirratti bakka kanatti Oromoon har'as diinaaf harka dha'uu dhiisee maal gochuu qaba jedhee of laaluu qaba. Riferendamii yoo ta'e lafti raayyaadhaa kuni namisaatis lafisaatis raayyaadha Oromoodha jechuudha. Inni irratti wal lolaa jirus riisoorsii fi dantaa fi malee ummatichaaf yaadameeti miti. Otoo ummatichaaf yaadame waggaa 27 warri bulches ummatichaaf waan godhe hin qabu. Deemtee gaafachuu dandeessaa akka gaazexeessaa tokkootti jechuudha. Warri dheengadda dhufes immoo waan godheefis hin qabu. Isa dhiisii hawaasuma guddaa kanaafuu waan godhe hin qabu. Kun ifa tahuu qaba jechuudha.
Garuu ammas Oromoon of ilaaluu qaba. Diinaaf harka dha'aa jirra. Lafa kan kee kennitee qabeenya kee kennitee diinaaf harka dha'uu jechuun kana caalaa warra mana gumaa dhaqe hin taane jechuun hin danda'amu. Kanaaf diinaaf harka dha'uu dhiisee yeroo jarri irratti wal fixu kun lafi kun isin ilaallatu referendamiin geggeeffamee sabni kun hiree isaa ofiin murteeffachuu qaba. Mirga isaatii ofiin murteeffatee abbaa barbaade jala buluu qaba jedhanii gaafachuu danda'uudha qaba jechuudha. Haga ammaatti hayyoonni Oromoos waan kanarraa kan haasa'an hin dhageenye. Callisaniituma miidiyaa diinaarra deemanii haasa'uu jiran jechuudha. Miidiyaa diinarra maa deemtan jechuu miti. Garuu dantaa Oromoo dhaasan immoo irraa sharafuu hin qabani. Dubbatuu qaban haga jirtu jechuudha. Fakkeenyaaf wanni si ajaa'ibu lafti lafee Oromoo raayyaa irratti wal dhabamaa jiru kuni irra caalaan isaa raayyaa keessaa jechuudha. Hanga agartee addigee wanneen ambaalagee irratti jechuudha. Ambaalagee bahan immoo hanga addigeeyitti. Kan aggaa jettu gidduu kana laali lafa guddaatu jira. Kuni waan godina garasiisan keessa jechuudha. Naannoo tokko keessa. Kana keessa yoo ati ilaalte lafa akka agartee Shaashim, Kersoolee, Kooramii fi Ameedaa, Qubeefaa, Aboofaa, Urgooyyee, Booree, Geerarsaa. Lafi kun lafa guddaadha jechuudha. Adii Abdarraa fi Adii Badeeraa, Sollokaa, Daalettiifaa, Maalqiitii fi Aduu Bari'ee, Maaruu, Ganee Gabayaa fi Wayiraawwahaa, Taataarii, Waajjaafa'a. Yoo ammoo gara kaabaatti deebine gara kaabaa fi kibbaatti jechuudha godinaalee. Godinni as gidduu jiru godina keenya malee godina sadii. Godina kibba wallootii fi godina kaaba wallootii karaayyaa kana jechuudha. Godina kana sadan akka nama agriimentii mallatteessee qabdii qabsiiseetti itti kenneeti harka dha'aa jira jechuudha Oromoon ammallee. Kuni ta'uu hin qabu. Diinni kan irra wal lolaa jiru sababuma lafa Oromootiin biyya Itoophiyaa keessaa jeequmsi yookaan konfliktii jechuudha gara gaanfa Afrikaatti ce'aa jira. Fakkeenyaaf uummata Somaalee fi Affaar gidduutti lolli uumame lafa Oromoo irratti iddoo garbaciisaa jedhamu irratti jechuudha. Digalee garbaciisee jetti Somaaleen. Garuu garbaciisaa afaanuma Oromoo sirriidha kun. Lafa garbaciisaa jedhamu irratti kan wal lolaa jiru jara lamaani. Lafichi garuu abbaan dhimmaa ammallee harkuma dha'a calliseetuma jechuudha. Kun ta'uu hin qabu. Gara gaanfa Afrikaatti ce'uun isaa fakkeenyaaf Jibuutiitti darbe jechuudha. Achittis sabi kun lamaan hin jira. Sababa asitti wal lolaniif achittis mana walirra gubanii daaraa wal guduu jiran jechuudha. Xiqqoo turee kallattii biraa jijjiiramuu danda'a. Har'allee Oromoon lafi kun kiyya isin ilaallatu jedhee dubbatu itti qaanfataa jirra jechuudha. Akkuma sabaattuu jechuudha. Maafi callisame? Lafi kun keenya nuyi ilaallata jechuun maaliif dadhabame? Gara kaaba wallootti si fidammoo gara kibbaa fi kaaba wallootti yoggaa dhufnu lafa guddaadha. Lafa guddaa namisaas lafisaas afaan Oromoo haasa'u. Digalee seenaanis aadaanis seenaanis Oromoodha jechuudha. Lafa kana utuu arguu dhiisee diinaaf dabarsee laataa jira jechuudha. Kana jechuun kana caalaa mana warra gumaa dhaquun hin jiru. An akka kootitti kanumaan fudha. Mana warra gumaa dhaquun Oromoon of danda'ee ofiisaatii Abiy Ahmad yoo jibbe ofiisaatii of danda'ee ofirraa darbuu qaba malee diinaaf harka dha'uun gabrummaa isa bara dheeraa namuu Oromoo akkamitti bulchinaa akkamitti gabroonfannaadhaan dhabaa jira malee dantaa Oromoo kabachiifnaaf warri amma akkana olaantummaa sirna isaanii san deefachuuf wixxifataa jiru kun takkaa kan Oromoof hojjete hin jiru. Fuula duraafis ani hin abdadhu. Fuula duraafis hin abdadhu. Har'as hin abdadhu. Borus hin abdadhu. Isa darbeefis ammoo argeen jira waan ta'eef ittiin si qaanawa jechuudha. Waan badaa waan ta'eef. Kanaaf Oromoon ofiisaatii of dandahee ofiisaatii ofitti amanamummaadhaan socho'uu danda'uu qaba. Haada tokko jala akka haada elektiriikii kallattii tokko qabatee deemuu qaba. Abbaa biyyaa ta'uudhaaf.
Biyyi tuni ganaa garan taanetti deemti. Isa wal sossobanii miti ganaa garan taanetti deemti. Saniif ammoo Oromoon hagam qophaa'aadha kan jedhu gaaffii ijoodha. Oromoon haga ammaatti of hin qopheessine kanaaf of qopheessuu danda'uu qaba. Harka quba namatti qabuun hin ta'u. An qooda kiyya maaliin godheera jechuun danda'uu qaba jechuu qofaa kiyya. Aniin kun Oromoof maaliin hojjedheera? Fuulduraafoo maaliin hojjechuu qaba? Waloon immoo qofaanin hojjedheeti furmaata gaarii fiduu danda'a jedhee of gaafachuu qaba Oromoon. Kana kanuman jedhaa. Galatoomi qeerroo keenya beeytaa Oromoon maal jedha beeytaa nama mataa harrii, nama immoo garaa harrii, nama miila harrii jedha. Ati amma nama garaan harriiti, nama hedduu dandeettii waa'ee kaaba Oromiyaa kana keessatti akkaataa taa'umsa lafaa uummanni irratti lafa keenya irratti wal lolaa jiru, uummata keenya kaachirra jiru, ka rasaasan ajjeesaa ka dubbatu. Kanaaf warri ala jiran keessattuu hayyoonni Oromoo miidiyaa irra deemanii maaliif waa'ee lafa keenyaa lafa uummanni keenya abaabilee hamma 7 irratti lakkaa'uu danda'u kan maqaadhaan Oromoo ta'ee jiru kan uummanni afaan Oromoo dubbatu warra kanaaf maaf hin dubbanne maaliif dantaa Oromoo sharafanii dantaa ofii jala deemanii kan jedhu kaastee dhugaa keetti yeroo baay'ee hin mul'ata wanti akkasii. Egaa mee wanta kana yeroo laallu uummanni keenya Oromoon gara kaabaa jiru akkuma atuu jette lafti isaatii fi afaansaa aadaansaa jala badee jira. Warri amma wal lolaa jiru gamasiinis lafti Oromoo kaabaa gama Affaaritti gama Somaaleetti akkasumatti gama Tigree fi gara Amaaraatti citee jira. Wanni kun yeroo nama laalchisu akka biyya Kurdii jedhanii yoo biyya Asiyaa kana keessatti ka argamtu gartokkee isii gara Sooriyaatti, gartokkee gara Iraanitti, gartokkee immoo gara Iraaqitti akkasitti addaan gartokkee gara Turkiitti biyya tokko bakka 4tti hiratanii humni sun akka hin dadhabne hawaasni sun akka waliin kaaneef bara baraanii mootummoonni akkasii gurguddoon kun cabsanii irratti hojjechaa jiru. Fakkeenyaaf haala ati amma kaastee naannoo Oromiyaa kaaba keessatti keessattuu waan akkanaatu deemamaa jira. Kuni uummanni keenya of ijaaruu qabaa, of qopheessuu qabaa, abbaan lafaa, abbaan afaanii, abbaan qe'ee ana jechuu qaba kan jedhu irratti kuni waanuma baay'ee barbaachisaadha. Kanumaan wal qabatee keessattuu waggaa 27 uummanni keenya afaan isaan baranne afaan kan Amaara jala ture Amaara baratee ka afaan Tigree jala jiru afaan Tigree baratee dhaloonni kun irra caalan isaa afaan isaatu irraanfatee jira. Ka Affaar keessa jirus akkasumatti Affaariin baratee jechuudha. Mee haala kanaan wal qabsiisee uummata waggaa hamma kana guutuu uummata keenya ajjeesee afaan keenya nurraa mulqaa ture kana gariin nafxanyootaaf amma deebinee lollaa kan jedhantu jiran. Namoota propagaandaa oofanii wayyaanee waggaa 27 nu ajjeeftee jirti. Kanaafiyyuu wayyaanee wal taanee lollaa jedhanii nafxanyoonni ilmaan Oromoo sosobaa jiran. Gama biraatiin immoo waggaa 3 kana keessatti ilmaan Oromoo walloo mana nama jiru lubbuudhaan mana keessatti gubaa nama rasaasan rukutame konkolaataa keessaa buusanii qalaa warra ture kanatu amma deebi'ee nu faana lolaadhaa jechaa jira. Uummanni Oromoo kaaba Oromiyaa keessa jiru lola kana keessatti hirmaachuuf gama kamiiniyyuu sirriidha. Maaltu isarraa eegama? Ka baratee ala jiru abbootii qabeenyaa maanguddoota yookaan immoo abbootii amantii dhimma kana gubbaa irratti maal gochuu qabanii akkamitti uummata kana dura bu'anii lubbuu isaanii lubbuu ijoollee isaanii baraaruu danda'an jettee yaadda? Okay, gaaffii kuni gaaffii ijoodha. Dhugaa dubbachuudhaaf walaloo Zalaalama Abarraa san yaadadha. Sababni isaatis otuu beeknu otuu agarru hin turre bar haga ammaatti nami 100,000 buqqee muka jala jira bar manni ittiin ijaaramne ilaa amma nami abbaa kanaa jedhee dhufee gaafate hin jiru bar. Dhukkubsataa keenya nutu gargaaree nutu maallaqa walitti qabate dhukkubsataa keenya yaalate. Laal isa madaa'e madoo keenya nutu jaalate. Isa yataamaa ta'e yataamaa keenyaaf nutu kennate.
qaamni mootummaa waan nu godhe hin qabu. Dhugaa walitti immoo jechuudha. Ati isa lolaa waa'ee lolaa kaafte amma lolli ganaa wulii deema nurratti yeroo takka ganaa dhufa. Kana mucaa kijibaa sanaan jedhi qabadhu akkatti dhufu anatu beeka. Waan quba qabuun qaba. Lolli isaan geggeessuuf deemani tarii yoo asirraa injifatan lola cimaa yeroo tokko yaalii nu godhan yookaan nu balleessan yookaan nutu balleessee injifatee irra darba. Waa lama tana qopheeffataniiran. Yoo garuu injifataman sareen baqattu waa nama godhuu hin dandeessu fi lubbuu ishii baafachuuf deemti jechuudha. Garuu ati yoo dura baqatte akka saree marattee sana sicanii nutti fiigdi jechuudha. Oromoon lola kaabaa keessaa gama lachuu diina isaati. Amanuu qaba kan abbaan fedha. Lola kaabaa keessaa jarris bakka isaanii qofatti kan dhaabbatan yoo ta'e lafa isaanii qofa irratti kan dhaabbatan yoo ta'e ishoo kan dhufan yoo ta'e kunis dhufu sunis dhufu lachuu diina keeti kaleessa maal si godhee deeme har'a maal si godhe naa godha jettee abdatteeti teessee eegda. Isaan kanaafin lolaattis immoo isaan kun kaleessa reeffa keenya jechuun waaldaa fannoo diimaa harka jiru ambulaansii keessa jiru fuudhanii ambulaansii saanjaadhaan waraanan jechuudha. Haga ammaa warri waan san godhe suuraan isaanii hundinuu nu harka jira. Warri mootummaa qabanii dhiisanii nuti ni baafanna gumaa akkatti baafannutti jira jechuudha. Waan isaan dhiisaniif asirratti haasawuu hin barbaannu. Maaliif dhiisan? Isaan kaayyoo isaaniitu galma gahaafii jira malee otuu gaayyoon isaanii gaayyoo isaanii galma kan gahuuf hin taane ta'e har'a warra waan san dalage seenaa fokkota addunyaan guutuun irra haasaa turte dalage san fuudhanii qabaniiti xiqqoo mallee fakkeessan turan jechuudha. Kanaaf abbaan sangaa hatee fi hattuu sangaa jechuudha. Hattuun sangaatii fi abbaan sangaa waliin yoo barbaade arguu hin danda'u sangaasa. Oromoon haqa isaa argachuudhaaf immoo nama haqa isaatii hataa jiru wajjin haqa koon barbaadadha yoo jedhe haqa isaa hin argatu ilaa yoo malqiyaama. Kana amanuu qaba eenyu. Oromoon haqa isaa deefachuudhaaf ofii isaatii hayyoota isaatii walitti deebi'ee inni walitti mufateerus mufii isaa dhiisee walitti deebi'ee rakkoo amma keessa jirru kana keessa akkamitti baana jedhee of mari'atuu qaba. Kuni waan ifa galaadha jechuudha. Lolli kaabaa Oromoo wallootiif bu'aa hin qabu. Kan jennuuf diidaa kaanee miti. Sababni isaas deengadda warri nu lolaa ture warruma har'a nu wajjin lolaa jechaa ture kana. Bar kaleessa Oromummaa balleessina. Oromummaan baduu qabaa. Godinni kun baduu qaba jedhee warri hiriira nurra bahaa ture. Warruma har'a ka'aa nu wajjin lolaa nu jechuu jiru kana bar. Bar kaleessa hin turre bar baatii 3 baatii 4 dura bar yoo guddatee jechuudha. Kana kan haadhu yoo jiraate isaanuu sobduudha. Warri kana sobu yoo jiraate Oromoos ta'e warra kaanis ta'e jechuudha. Warri kana haalu yoo jiraate sobduudha. Waan beeknu waan agarre jechuudha. Har'a lola kaabaa kana nu wajjin lolaa jecha raasaa fantaalleetti maaltu dalagamu jira. Taappeellaa dhaqanii dhaabanii Oromoo karrayyuu maal gochuu jira. Kana Oromoota karrayyuu san gaafadhaa deemaa waan tahaa jiru quba qabna. Gaafa isaan waan barbaadan gochuuf deemani maqaa taargeetii biraatti nutti maxxafameeti ummata miskiina kana fixuuf deemamaa ture. Otuu akka carraa ta'ee yaaliin yeroo 3 ummata keenya irra geggeeffame suni milkaa'ee fiira ta'e har'a Oromoo jennee maqaa dhaachuu ni qaanfanna turre jechuudha. Rabbumaaf jirra malee. Kanaaf lolli kaabaa nu lachuufu isaan lafa Oromoo saamuufi godhaa jiran malee Oromoon as keessaa wanni inni argatan jiru. Tarii Oromoon akkitti furmaata ni argata jedhee yaadu yoo jiraate waan kanarra yoo dhiibbaa godhee Oromoon tarii Oromiyaa jalatti yoo kan gallu ta'e tokko yoo kun hin taane ta'e immoo naannoo of dandeesse taate Oromoo walloo jenne naannoo Oromoo walloo jenne qofaatti dhaabbanne kunis nyaan afuufuu gara keenya miixatuu hin danda'u sunis dhiibuu hin danda'u jechuudha. Humnaan wanni ta'u hin jiru amma booda Itoophiyaa keessatti. Inuma yaadan malee humnaan ni taana yoo jedhan kun yeroo dhagaafata malee
humnaan namni akka harreedhaatti sii bulu hin jiru amma booda. Kana of ilaaluu qaba. Inni nuti jechuu jirrus kana. Hayyoonni Oromoos waan ani hin beeku yeroo ala jiran gariin akka nama agartee dantaa Oromootiif haasa'utti haasa'aniiti. Gaafa biyya galan kaartaa Oromiyaa tanallee irraa kutuu turan ni beekna maqaa dha'uudhaan hin feene malee. Kaartaa Oromiyaa tana irraa kutaniiti dhiisuu turan jechuudha. Nuti waa'ee Finfinnee haasofna, waa'ee kaanii haasofna. Ormi immoo si balleessuuf lafa saamicha sirratti godhaa jira. Ati gama hundaanuu of qopheessuu danda'uudha qabda. Finfinnee qofaa miti daangaa kee eeggadhuuti ergasii isa gidduu kee jiru san liqimsi akka bishaan baaritti isheen akkasiin liqimsi. Bifa saniin malee asiifin fedha asiin dhiisee asiin callisee isa kana dabarsitee Asoosaa dabarsitee kennite Matakkal dabarsitee kennite Walloo dabarsitee kennite kana hunda asiin Wacaaleef Baabbilee kana asiin karaa bahaa kana Baabbilee kana warra karaa gosa Jaarsoo maal jedhaniin kana achirra dabarsitee kennite. Kana guutuu yeroo gootu kana agiriimantii maaliitti mallatteessuu jirta yoo siyaasaafis ta'e. Warri OPDOtis Oromoo bakka buuna jedhanii kaleessa waan hojjetan kana ilaali. Bar magaalaa Jimmaatu federaala jala galchuuf ture bara yoo yaadatte 1992 chaartera irratti. Isa Finfinneetii fi Dirree Dawaa Hararii haasofta. Eessa boo karaa amma Moyyaalee kana Moyyaalee. Moyyaalee Itoophiyaa Moyyaalee Kenya. Moyyaalees akka wanni taatu godhanii turan akka mootummaa magaalota mootummaa federaalaa jala akka bultu. Dhiibbaan kun guutuun kan godhamu ture intarestii Oromoo tiksuuf otoo hin taane qabeenya Oromoo duguuganii saamuuf. Har'as kan irratti wal fixaa jiran abjuu buddeena abjuu boruutiif. Kana lubbuu miliqa baatuuf manaama sodaatanii riban dhaban jedhaniirani. Waan tokko waan wareegama kafaluun erga hin oolamne waan hin taanetti kafaluurra ammumarra itti yaadamee wareegama barbaachisuuf of qopheessuu qaban sabni Oromoodha. Ani kanuman jedha. Baay'ee galatoomii qeerroo keenya. Mee waan hedduu kaasaa jirta beektaa seenaa Oromoo lafootee Oromoo bahaadhiyatti kaabaa kibbatti Oromoon bara 1992 irraa kaafamee akkaataa lafti Oromoo saamamaa turee fi akkaataa har'a uummanni Oromoo keessa jiru irratti kanati yaada kee nu qoodaa jirtu. Haa ta'uuti amma lolli amma deemamaa jiru kun uummata keenya Oromoo kan jedhame keessattuu Oromoo kaabaa wanni faayidaa lola kana keessatti hirmaannaa gochuu qabu hin qabu kan jedhu warra kaleessa uffannoo diimaa keessaa buusee nama rasaasni rukutame nama dhaabbachuu hin dandeenye warra kana warra nurraa fixaa ture. Warri sunis immoo waggaa 27 warra afaan keenya awwaalee uummata keenya garii Somaaletti, garii Afaaritti, garii Amaaratti, garii Tigreetti hiraa ture waan ta'eef lamaan irraa bilisa taanee ijaaramnee of dandeenyee akka Oromootitti dhaabbachuu qabna malee nama kamittiyyuu hirkachuu hin qabnu kan jedhu yaada kaaftee yoon dogoggoruu baadhe yaadni kee akka kana akkasittiin ijaaramnee of taanee danda'uu dhaabbachuu qabna malee namatti hin hirkannu. Akkasii miti? Egaa haalli amma uummanni keenya keessa jiru keessatti waa'ee kaartaa Oromiyaas akkuma atuu jette jaarmiyaan siyaasaa Oromoo bara dheeraa waggaa 27 kana guutuu kan maqaa Oromootiin daldalaa turantu jiran. Warri kuni amma namoonni Oromoo ta'anis keessattuu dhufanii amma Itoophiyaaf duunaa jedhan. Itoophiyaaf duuna jedhanii viidiyoo waraabanii miidiyaa irratti gadhiisaa jiran. Namoonni kun hayyoonni Oromoo warri kanaan dura mirga Oromoof sirbaa ture. Mirga dhala namaaf sirbaa ture. Warri hooggantoota siyaasaa Oromoo ta'ee ilmaan Oromoo bahaadhiyatti kaabaa kibbatti hiriirsisee leenjisee lolchiisaa ture. Warri kun har'a dhaabbatanii Itoophiyaaf duunaa jedhu. Impaayirri kun yeroo hundumaa nama keenya waa tokko yaadadha. Waan yeroo dhiyoo keessatti Biraanuu Naggaa jedhe siidaa Minilik 4 kiiloo keessatti dhaaban maaliifii jennaani suuta ijoollee kana barsiisaa deemnaa akka isaanii nama kana maal akka ta'e baranii kan jedhu yaada miidiyaa irratti dubbatee ture. Abbootiin keenya kuni
durii isaanii akkasittiin falmatanii har'a yeroo deebi'anii lakki Itoophiyaa dhabduuna yeroo jiran Itoophiyaan isaan kaleessa balaaleffachaa turan Oromoo ajjeeftee Oromoo hiitee afaan Oromoo raadiyoo cabsa jechaa turte har'a Itoophiyaan nuti duuniif Itoophiyaan tuni tami maaltu jijjiirame wanni uummanni Oromoo argate jira yoo hin arganne maanguddoonni kun gadaa isaanii fixatanii jirani namni amma gadaa qaba yeroo siin jedhu angoosaa yeroo murtaa'aadha hayyummaan isaatis yeroo murtaa'aadha yeroo sana yoo darbe namni waa hojjechuu hin danda'u jechuudha kanaafiyyuu dhaloota amma jiru kanaaf karaa gadhiisanii maaliif diina wajjin deebi'anii waan kaleessa ittiin uummanni keenya ajjeefamee ittiin hidhamee addunyaa ittiin beeksisan har'a deebi'anii isaaniif duunaa yeroo jedhan yeroo kaartaa Oromiyaa kaleessa kaartaan keenya hanga asiitti jedhanii ilmaan Oromoo barsiisanii ilmaan Oromoo achi jiranillee wareegama hangana hin jedhamne kaaba Oromiyaa irraa goleelee Oromiyaa hunda keessatti lafee isaanii kan awwaalcha dhabe kana hunda hiriirsanii ijoollee kana achirraa kan maatiin isaanii hanga har'aatitti ijoollee kana eessatti awwaalamanii kan isaan hin beekne har'a deebi'anii kaartaa Oromiyaa haaluu Itoophiyaa dhabduuna jechuun kuni maalirraa madda hin dulloomanii gadaa isaanii haasa'uu dadhabiinsarraa immoo beekaniituma dhaloota amma jiru kana Itoophiyaa akka ijaaruu fi akka tiksuuf kakaasuudha moo kuni akkamitti ilaaltamee akka qeerroo lafaa dhufaa tokkootitti. Ayyee asirratti wanni hubatamuu qabu abba fedhe kaayyoosaa jijjiira abba fedhe dantaa isaatiif jedhee waan fedhe dalaga namni qabsaan haqaa namni kaayyoo haqaatiif dhaabbatu kaayyoo isaatii jijjiiruu hin danda'u hamma fedhe ta'u maallaqinis si sobuus ni danda'a warri siyaasaa naggaadeen siyaasaa akka naggaadee warra agartee as maccinaa laakii jedhanii yookaan immoo bittaaf gurgurtaa fuudhanii warra gurguran kan akkasani gara gabaan dhowwite fiiganii beekte otuu har'a Oromoon jabaatee yoo yaadatte bara 2016 keessa yeroo hiriirri guddaan dhooyee Oromoon bakka hundaa buqqee inni kaaba jiru waa'ee Finfinnee kan dhaqeetuu hin beekne Finfinneen kan keenya jedhee Burraayyuun kan keenya Sabbataan kan keenya yeroo jedhu sana yeroo sani yuunitiitti ture wal quba qabaannaatu ture sigalee gaafa san maal fira Oromoo dhiisiiti alagaanuhu Oromoo cinaa dhaabbanna jechaa turte har'a Oromoon bakka 10 tahuu agartee laafina Oromoo agarraani warri kaanis warri daldaltoota naggaa siyaasaa sin jedhu kunis kallattii jijjiirate kuni amanamuu qaba abbaan fedhe inni jaalate isa jibbe dhugaan garuu kan jirtu ummata Oromoo harka jirti sobdee ummata kana nama tokko lama sobuu dandeessa laakiin ummata kana guutuu miliyoona 60 kana sobuu hin dandeessu gaaffiin Oromoo deebi'eeraa hin deebine eenyutu arguu jirani Oromoo maaliif wareegamuu ture takkittiin isaa wanni inni wareegameef tokko hin taane nama dhuunfaa tokko aangoorra ol baasuuf qabsaa'e Oromoon yoo kana ta'e nama 6,000 7,000 8,000 immoo maaliif barbaachise kanaaf rakkoon warra kanaa kan jiru duruma erga Madiinaa hojjetaa jiran jedheen fudhadhan akka kootitti warri akkasii yoo kana hin taane immoo dantaa Oromoo dabarsanii laatu maaliif barbaachise garuu Oromoon ammas hin dammaqne wanni hin dammaqiniif otuu dammaqee raate alagaan akka feete ittiin taphatu kun waan arguu jirru jechuudha fakkeenyaaf yoo yaadatte yeroo darbe naannoon tokko mootummaaf dandeesse akka beeknutti jechuudha mootummaan naannoo Oromiyaa humna naannoo biraa fuudhanii gara Wallaggaa geessan digale gara Wallaggaa geessanii humna achi dhaqe suni humna eessa akka ta'e laal makalaakiyaallee duutee makalaakiyaatti makame rakkoon qabu maaliif federaala jedhameera jechuudha garuu yuunifoormii naannoo uffate tuffii hangana ga'u laal saba guddaa kana cabsuudhaaf wanni godhame takkaa lama miti ajjeechaan bara wayyaanee Oromoon balaaleffataa tures har'as dachaan deebi'eera
Nama erga ajjeefamee gatame bosona keessatti mul'ataa jira. Namni abbaa kanaa jedhee gaafatu hin jiru. Namuu hanga balbala irra dhuftu eeguu jira jechuudha. Oromoon amma booda du'a sodaadhaaf kan mana taa'u jira natti hin fakkaatu akka kootitti. Garuu itti fakkeesse. Namni saalfate maal jedhan maal qabe waan qabee gadhiisu hin beeku jedhan. Namni bishaan nyaate hoomacha qabataadha. Namni bishaan nyaate hoomacha qaqqabataa jedhan. Waan bubbeen fuutee deemte kana olaaliga namni garatti deemu agartee yeroon itti kutte waan qabee gadhiisu hin beeku jechuudha. San godhamaa jira malee otuu har'a Oromoon yuunitii tokko ta'e gaafa wallaggi lolu warri kaan shawaa fi warri kaan usee taa'uu dhabe noo gaafa san oduu jedhamee raate har'a hooggana kan kee mana hidhaatti oduu ijaaramsi jiraate hoogganni kee mana hidhaa taa'ee wanni ati afaan bantuuf hin jiru jechuudha. Dhugaan sitti hima. Kana guutuu kan godhe dadhabbina keenya namuu amanuu qaba. Inni jibbees inni jaalates dadhabbina Oromooti. Laafina Oromooti. Otuu Oromoon jabaate hooggana isaa nama agartee waggaa 100 booda argate. Hidhaa keessa taa'ee isan dhaggeeffatu ture jechuudha. Rakkoon cimtuun as jirti. Ijaaramuu qabda. Yoggaa ijaaramtu qabsoo karaa nagaa, qabsoo maalii qabsoo karaa nagahan yoo karaan nagaa balballi isaa banaa ta'e qofa. Balballi cufaa ta'anaan atis waan gootu situ beekaa jechuudha. Egalee kana ammas warri isaan akkas jedhan dantaafi malee Oromoof yaadanii miti. Nam tokko beektaa waa bu'aa argatee jechuu callisuu ni danda'a. San yoo laalteeti Oromoo bakka hin bu'u kun. Guute gantuun bakka hunda jira. San laaltee jennaan ati qabsoo keetis geggeessuu hin dandeessu. Dantaa ati wanni Oromoo irraa eegamu nama dantaasaa dura dhaabbatu. Takkaa lama gorsee yoo dide maqina duraa jedheeni booksiin dhahee deebee ofirraa dabarsuu qaba jechuudha. Yoo kanan goone ati qabsaa'aa si mitiree asumatti affanamta. Inni bosona keessa dhiisee si hambisa ofii abbaa barbaadettu qabeenya isaa keetis saamaa ofii isaa immoo akka fedhe sirratti fincaa jechuudha. Gaafa inni booksii si dhahe atis booksimaan dhoofteeti maqina jalaa jechuu ni danda'uu qabda jechuudha. Kana gochuuf immoo Oromoon mobilise of godhuu qaba. Keessattuu dargaggeessi mobilise of godhee waan hedduun na ajaa'iba. Yeroo tokko wanni miidiyaa kanarratti namicha yoo yaadate warra afaan Arabaa kana waa'ee Abbayyaa kanarratti dubbatu Jamal Bashir jedhaniin tokko yoo argiteetta ta'e. Namichi suni baatii tokko keessatti doolaara miliyoona tokkoo fi 10,000 walitti qabe. Baatii tokko keessatti. Oromoon garuu yoo buusii afaaniin hin buusama jedhanii wanni isaan kallattii tokko godhan hin jiru. Waraanni immoo akkanumaan hin miti. Waraana tokko geggeessuuf backgroundii qabaachuu qaba. Humni gahaanis hin dhabamne amma Oromoon sadarkaa durii miti. Ummati nuun lola amma sadarkaa itti lolurra ga'eera. Garuu yoo lolli eegale duubaa raashinni ni barbaachisa. Waa tokkotu barbaachisa. San gochuuf immoo yoo ati waa harkaa qabaatte harka duwwaa akkasii yoo itti faayidaan qabu. Jireenyi ummanni amma ofuu jireenyi mo'ateera. Dhugaa dubbachuuf doolaarri takkittiin birrii Itoophiyaa 75. Kun kufaatii guddaadha. Ammaan booda meeshaan alaa dhufu maalitti jijjiirama doolaaraan dhufa jechuudha. Doolaaraan waan dhufeef gatiin isaa ol ka'aa deemaa jechuudha. Gaafa sanii ummanni harka qullaa kun waan godhu waggaa dhabe karaatti baheeti waan godhu godhaa jechuudha. Gaafa san immoo ammas akkuma bara kaanii san harkuma duwwaa nama 5,000 diidatti fidna yoo jedhan hin beeku. Waan immoo kanaan alaatti saba kanaaf hojjanna jedhanii yoo kan dhaabbatu ta'e sabni kun ofirraa roorroo ittisuu qabna kan jedhu yoo ta'e akkuma saba bicuu tanatti of ijaaree waan of ijaaruuf saniif immoo bifa isaatiif kallattii waan hunda waan isa barbaachisu raashina guuttatee socho'uu qabaan jedha. Baay'ee galatoomii yaada bal'aa nuu kennite. Meegaa amma wantoonni ati kaaste keessatti Oromoon ijaaramuu qaba. Oromoon mobilise gochuu qaba. Kana hundumayyuu ajjecha nurratti raawwatamee fi saamichi lafaan nurratti raawwatame ijaaramuu dhabuu keenya. Hooggantoota isaa mana hidhaa keessa taa'ee har'a miidiyaa irraa silaa hin dubbannu otoo ijaaramnee jiraannee kan jedhu yaada kana lafa kaa'aa jirta.
kanumaan wal qabatee amma uummanni Oromoo waraanni bilisummaa Oromoo ijaarramee gololee Oromiyaa keessatti lolee kuffisaa jira. Uummanni Oromoo waraana kana akkuma sabni xixiqqaan ijaarramee lolaa jiru kana namoonni amma ati kaaste kun doolaara miliyoona 1,10,000 akkas walitti qabee jette. Namni keenya uummanni Oromoo abbootiin qabeenyaa Oromoo hedduutu jiran. Qabeenya qabanii qabeenya isaanii kan mootummaa nurraa saamee ittiin qawwee bitee ittiin Oromoo ajjeesuu jira. Warri kun maaliif dammaquu dadhabe? Oromoon bifa kamiin dammaquu danda'a? Bifa kamiin of arguu danda'a? Bifa kamiin dhuguma nuti waraana bilisummaa Oromoo bira gargaarsa gahaa Oromoon kennee beeka? Maaliif kennuu dadhabe? Ajjeechaan manasaa jira, saamichi manasaa jira, buqqa'iinsi manasaa jira. Afaan isaa akkan dubbatamne ka godhamu isa, aadaan isaa akkan kabajamne ka taasifamu isa. Kana gubbaa irratti maaltu uummata keenya harka qabaa? Kan jedhu irratti tokkummaan bara 2016 jiru sun eessa dhaqe? Fakkeenyaaf addi bilisummaa Oromoo qeerroo ijaaree waggaa dheeraadhaa fi sagalee qeerrootiin hojjetamaa ture. Qeerroon sun guddatee dur qeerroon kuni Awustiraaliyaa jira jedhamaa ture bara durii. Lakkii qeerroon biyya keessa jira jennee akka uummataatitti akka nama tokkootitti falmaa turre. Qeerroon Oromiyaa keessa dabarsaa jira, Oromiyaa keessa qabsoo gochaa jira kan jedhu. Hundeeffamni isaas beekamaadha jechuudha. Addi bilisummaa Oromoo qeerroo kana ijaaree qeerroon sun guddatee gabrummaa amma jiru kana buqqisee jira hundeedhaan. Gaafa suni dhufu rogeeyyii hedduun gabbahanii waraanni raayyaa ittisa biyyaa kun keenya, poolisiin Oromiyaa keenya, kanaafiyyuu qeerroo galaadha. Waan namni isiniin jedhu keessattuu adda bilisummaa Oromoon dhaggeeffatinaadha, shaneen dhaggeeffatinaadha jedhanii warri waraana bilisummaa Oromootti bane hayyootuma Oromooti. Kan silaa wal jabeessuu, waliin mari'achuu, garamitti baana, maaltu fala kan jedhamu dantaa dhuunfaa isaaniitiif kaayyoo kaleessa uummanni keenya irratti dhume irratti wareegame san moggaatti dhiisanii dantaa dhuunfaa isaanii ilaallachaa turan. An eessan ta'a kan jedhu irratti xiyyeeffachaa turan. Kun immoo balaan inni amma fidaa jiru uummata keenya keessattuu kaaba Oromiyaa keessatti wareegama guddaa kafalchiisee jira. Lixa Oromiyaa keessatti wareegama hangana hin jedhamne kafalee jira. Kibba Oromiyaa keessatti wareegama daangaa hin qabne kafalamee jira. Kuni ifa galaadha jechuudha. Jijjiiramoo bara 2018 kana asitti. Kanaafi maaliif Oromoon kuni otoo waan kana hunda argaa jiru kan kaleessaa sanirraa kan durii seenadha otoo jedhamu har'a ijaan arginu gurraan dhageenyu kana otoo arginu maaliif qabeenya isaa baasee waraana kana utubee rogeeyyii hunda keessatti waraanni bilisummaa Oromoo akka jabaatee raayyaa ittisa Oromiyaa uummata Oromoo irraa akka du'aaf ajjeechaa dhorku namoonni lubbuu isaanii kennan baay'eetu jira. Isaan lubbuu isaanii hin qusanne Oromoo maaliif qabeenya isaa qusata? Kuni waan ifa galaadha. Oromoon maaliif qabeenya isaa qusatee saamichinis wanni hundinuu mana isaa jira, balbala isaa jira, maaliifii kan jedhudha kan na gaafatte. Wanni hubatamuu qabu sabni bilisummaa dhandhamee mi'aa bilisummaa beekuu fi sabni gabrummaa malee bilisummaa hin beekne tokko miti. Oromoon gabrummaa malee bilisummaa bilisoomee of hin argine. Mi'aa bilisummaas hin argine. Bilisummaan maal akka taates biyya namaas deemee kan arge hamma bicuudha. Otuu bilisummaa mi'aa bilisummaa beekee warra kaabaa kana ilaali. Warra biyya alaa ture fa'aatu galee lolaa ture. Lolee lolchiisaa ture. Kuni mi'aa bilisummaa warra beeku. Waan gabrummaan nama gootu, waan salphinni sabummaa gaa namatti dhufte hangam akka nama miitu warra beeku. Oromoon garuu ammallee kan ala jirus kan biyya keessa jirus isa daggalatti galee of agartee of amanamummaadhaan waan kana ofitti fudhatee jechuudha. Ofitti amanamummaadhaan waan kana ofii kiyyaa hin of wanni jedhe roorroo natti dhufte ofirraa deebisa jedhe warra seeniin alatti warri kaan akkanumatti haasawaa jirra. Kuni dhugaa dubbachuuf qabeenya akka hin baafne kan nu godhe tokko kana mi'aasaa beekuu dhabuudha. Mi'aasaa otuu beektee har'a qabeenya kan kee diinni ittiin fayyadamu. Yoo yaadatte abbootii qabeenya Oromoo yeroo darbe nama meeqatu qabeenya isaa saamame. Dinquu Dayyaasaa fa'aa maal godhaa turan beektaa?
Namicha tokko immoo maqaa isaallee na bade amma namichi sunis qabeenya isaa guutuu hurgufee bahe waa tokko hin jiru. Namichi tokkos amma abbaan hoteela Ililliidhaa suni naannoo Amaaraa keessatti koonistiraakshiniin isaa kan lafa karaa tolchu qabeenyi isaa biliyoona 200 ol ta'u gubate namni waan isaa kaase jira. Qabeenya isaa namni dubbate jira xiixa akka inni hin jenne godhan jechuudha. Maaliif hoolaan abbaa bareeda qabdu duma alaa kaayisee bultii jedhan. Waan siif falmu waan yeroo roorroon sitti jabaatte namatti himattu erga hin qabaanne abbaa argetu sitti taphataa jechuudha. Oromoottis kanumatti taphatamaa jira. Har'as dhugaa jirtu tan ammoo utuu hadhaa'u namuu liqimsuu qaba. Oromoon of ijaaree waan Oromoon tokko irraa eegamu fakkeenyaaf gaazexeessituu Masarat Dhaabaa gumaacha Nuhoo Goobanaatiif godhamu irratti yoo argiteetta ta'e Oromoon miliyoona tokkorra birrii 100 qofa barbaannaa jedha. Dhuguma Oromoon miliyoona 60 jedhamu takkittii tanarraa ilaaluu qabnaa jetteeti goote. Siigalee Oromoon miliyoona miliyoona 100 buusuu qabnaa jedhanii hin buufamne. Haga ammaatti sanuu kan kuma 100 kan kenne jira abbaa qabeenya kan nama kuma 1 kan shafane jechuun kan wanni godhe uwwise kan kuma 50 kenne jira kan kuma 30 kenne jira kan kuma 2 kuma 3 kuma 5 kenne jira. Tanaafillee goonee hin mul'anne hin jirru. Afaaniin miliyoona 60 jedhamaa jirra malee saba miliyoona 6 fi miliyoona 1 miliyoona 2 sanuun wal qixxaataa hin jirru. Kana of gaafachuu qaba Oromoon. Yoo kana goone waraana kan kee akkamitti sappoortii gootaati? Waraana kan kee sappoortii gochuudhaaf ati dura of ijaartee duramee namni miliyoonni takka qofti koottaa bakka kanatti ni barbaadamtu daruurii eenyu galmee keessa gaggaawanii namni miliyoona 1 baas kabiraa dhiisi. Miliyoonni 1 sun gantuu isaa ta'u maalis haa ta'u qooda isaa ni baa taanaan bahee hin bahu taanaan Oromoon an akka gootitti qooda isaa hin bahu hanga ta'etti jechuudha. Miliyoona 1 san guuttee waraana kan keetiif maal gochuu qabdaa? Saba kan kee kanaaf maal gochuu qabdaa? Abbaa fedheefis haa ta'u waan godhuu qabdu irratti tokkummaan kaatee akkuma maqaan sitti baheesanitti hojiidhaan agarsiisuu danda'uudha qabda. Ummata saba bicuu tanaa gadi taane miliyoona 60 himachaa. Kana dhugaa liqimsuu qaba namni. Baay'ee galatoomii egaa haala amma haasofne kana keessatti waan hin haasofne yookaan immoo waan hafetu jira kan jettu yoo jiraate dhaamsa kee dhaammadhu. Egaa sagantaan keenya dammiyyuu otuma mi'aawuu maraguu jedhanii Oromoon sa'aatii waan nu daangesseef asumarratti goolabnaarraa fi waan akkuma dura siin jedhe waan dhaammattu yoo jiraate uummata Oromoo maraaf waa'ee waraana bilisummaa Oromoo gargaaruus ta'e waa'ee amma lola deemaa jiru kana gubbaarrattis abbootiin amantaa keessattuu kan waraanni nu barbaachisu kan jechaa turan waraana bilisummaa Oromoo hiikachiisaa jiran amma garuu ijoolleedhaan deematii Tigraay irratti dhumaa jechaa jiranii dhiigni Oromoo kan lafa isaatiif biyya isaatiif hin dhangalaane akkamitti Tigraay irratti dhangalaa kan jedhu kanarratti illee gabaabsitee daqiiqaa lamarratti yoo nu ibsitee fi dhaamsa kee achumarraa waliin xumurte gaariidha. Kamisee harawa. Amma wanni ani dhaamuu barbaadu otuu dhaamsa kiyyatti hin seeniin dura waan itti naan jetteef Oromoo waraana kaabaarraa bu'aan inni argatu yoo jiraate wareegaman taane kafaluudha. Kana amanuu qaba namni. Ati qe'ee keetitti of qopheessi. Maal goota mana namaa dhaqxa sii dhufanni hulaa'uu dhufuu jira. Hulaa keetii dhufuu jira bar maal goota achi dhaqxa. Bar warri kaleessa abboonni isaanii sitti taphachaa ture har'as kaleessuma kunoo waggama 1 2 3 kana dura maal nun jechaa turan. Qeerroon har'a waamamaa jiru waraana kanaaf bar ashabbaari jedhamee White House-tti agartee mana murtiitti himatamaa ture tokko. Lammaffaa immoo Oromummaan baduu qabaa jedhanii Oromomti kun naannomti Oromiyaa kunuu baduu qaba cabuu naannomti kunuu baduu qaba jedhanii warra sirratti duulaa ture. Dhugaadhaan dhugaa jechuu qaba Oromoon. Oromoo akka Oromootti hin baana duba. Dhugaadhaan dhugaa jechuu qaba.
waraana kaabaa dhiisi ofiisaatii ani hulaa kiyyatti waan dhufe maaliin inni of qopheesse ofirraa ittisuu qaba jedhee of gaafatuu qaba Oromoon. Kana gochuuf immoo eenyu wajjin yoon hirii eenyu wajjiniin yoo waan kana hojjedhe akkamitti yoo hojjedhe loojistikii gosa kamiitiin yoon hojjedhe kan jedhu ofiisaatii of gaafatuu qaba. Kuni kanan jedha. Kadhaamsaatti yeroon darbu Oromoon ammas diinaaf harka dha'uu dhiise. Inni kaleessaas inni dheengaddaatis inni duraatis jechuudha. Diinni isaa diinuma Oromooti. Kanaaf diinaaf harka dha'uu dhiisee qabeenya isaa irratti abbaa ta'uudhaaf of qopheessuu qaba. Gurmuu ijaaramus akkamitti akka ijaaramuu qabu warra ijaaramettis makamees hojjetuu akka qabu of gaafatuu qaba. Hayyoonni isaa maal akka jedhu jala deema hordofuu qaba. Qooda kan kennu namatti quba qabuu tun taane yookaan immoo qarshii xiqqoo takka kennitee nama komachuu tun taane ofii kiyyaa maaliin gochuu qaba akka sabaatti jedheen of gaafatuu qaba jechuudha. Kanaaf Oromoon dubbii koo siifan gabaabsa. Oromoon bakka jiru tokko tahee yaadni isaa kan Wallagga jirus kan Walloo jirus kan Harar jirus kan immoo Gujii Boorana jirus kan immoo Giddugaleessa jirus yaadni isaa tokko tahuu qaba. Bilisummaa ni barbaanna bilisummaa ni barbaanna irratti walii galamuu qaba jechuudha. Kanuman jedha itti gaarii isinillee galatoomaan isinin jedha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Qeerroo haarawaa baay'ee galatoomii. Qeerroo kamisee yoo siin jedhe irra natti tola. Qeerroo yeroo baay'ee qeerroo kamiseeti waan si beekuufi. Kanaaf egaa yaada bilchaataa fi yaada baay'ee barbaachisaa uummanni keenya irraa barachuu danda'u rogeeyyiin abbootiin waa hedduu irraa hubatu jedhee yaada. Sagantaa biraatiin illee walitti deebina kanaan hin dhaabnu yeroo yerootti dhimma uummata keenya irratti deebinee hin mari'anna. Maqaa walabummaa News Networkiin waamicha keenya kabajjee dhufuu keetiif horii bulii deebanii yeroo gaarii qabaadhu siin jedha. Isinillee galatoomaa.